Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Washamaa harka fuunii kabajamtoonni jaalatamtoonni Jamilaa Jimmaa baga nagaan dhuftan viidiyoo haaraatti baga waggaa keessanii baga rabbiin hiidal faxariin isin gahee inshaallah taqabbal minnaa wa minkum inshaallah rabbiin waggaa isa dhufuun isin hagahuu gara baadiyyaa deemuuf jira wajjiniini yoonni torkii argadhe ammaan gadi isin dhiisaa yoonni torkiin argatin immoo gaafa mangalee amiin jedha. Baga keessanii isin jedha hunduma keessanuu ilmaan Oromoo warri amma yoonaatti laayikii naa gootanii sheer naa gootanii na gargaaraa naa waliin turtan jaalala keessan naaf ibsaa akkan jajjabaadhuuf gorsa keessan naa kennaa naa waliin turtan hundumti keessanuu galatoomaa baay'een isin jaaladha akkan isin jaalladhutti immoo rabbiin isin jaallatu isin jedha. Egaa obboleen kiyyaa gara baadiyyaan deemaara. Yaa'u viidiyoo tun gadhiisin turuun koosin mala isin immoo laayik sheer gochuun dagatinaa yoonni torkii argate viidiyoo gabaabduu kana gadiin isin dhiisaa yoonni hin argatin immoo Allahu alam gaafa galiin gadhiisaa gaafuma sanaa akka nuun eebbifna naan jennee fi makiinaa keessa taa'ee isiniif furaa baara deemuuf jira jechuudha gara baadiyyaa bakka hin jirurraa adeemsa makiinaa manaasii xiqqoo yoonaan sa'a 3 yookaan sa'aatii 4 fayyaa deemamuun deemaara. Idun boruudha jechuudha inshaallah rabbiin nama gammachuun biyya ofiitti naanna'e immoo maatii ofiitiin walitti deebi'ee nagaan soomus rabbi isin godhuu isaa lanaas rabbi isin irraa taqabbalu isin jedha baay'ee tokkoon isin jaalladha ilmaan Oromoo hundumti keessanuu ilmaan Oromoo warri afaan koo dhageessan hundi keessanuu galanni koo bakkuma isin jirtanitti qilleensa qaxxaamuree gaarreen ce'ee isin qaqqabu isin jedha. Egaa obboleen kiyyaa galiitiin kos biyya galuun kos yoo rabbiin dhibee kana bicuu qannas gahee jira yoon galee waan adda addaa waan isin bohaarsuu waan akka diraamaa waan akka nyaata mana keessatti akkamitti keekii waan adda addaa waan biyya alaatti barree kan akkamitti baadiyyaa keessatti eenyisa ta'uu katamaas ta'e akkamitti hojjannaa waan jedhu waa hedduu ilaaleetiin hin galaara inshaallah waa hedduu walirraa barannaa isin bichaa sabskiraayib gochuu laayik sheerii gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa fayyaanaaf ta'a oraa bulaa deebanaas ni jetti Jamilaan. Assalamu alaikum warahmatullahi.